kutaa amma dubbifamu kana wal harkaa fuunee dubbifna. Isin amantooti kan isin irra deddeebitanii jettanii gaarummaansaa bara baraan in jiraata jettu kutaa isa jalqabaa yeroon dubbisu gaarummaansaa bara baraan in jiraata jettanii deebiftu. Waaqayyo gaarii waan ta'eef isaaf galata galchaa. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Waaqayyo isaa waaqolii caaluuf galata galchaa. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Isaaf galata galchaa. Goofticha gooftotaatiif galata galchaa. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni kophaasaa dinqii gurguddaa hojjete. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni hubannaadhaan bantiiwwan waaqaa in uume. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni lafa bishaan irra diriirse. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni ifa gurguddaa hojjete. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Biiftuun guyyaa aboo akka qabaatuuf kaa'e. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Ji'i urjoonnis halkan aboo akka qabaataniif kaa'e. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni hangafa ta'anii warra Gibxii kan dhalatanii in dha'e. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Israa'elin immoo isaan gidduudhaa hin baase. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Harka aangoo qabeessaan irreesaa isaa ol fuudheen in baase. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni galaana diimaa iddoo lamatti gargar hire. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Sabni Israa'el gidduusaa akka darban godhe. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Fari'oonii fi maccasaa immoo galaana diimaa keessaatti in darbate. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni saba isaa lafa onaa keessa in geggeesse. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni mootota gurguddoota in dha'e. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni mootota surra qabeeyyii in ajjeese. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Sihoon mootii Amoorotaa in qoome. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Oogiin mootii Baashaanii in ajjeese. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni biyya isaanii dhaala godhee kenne. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Israa'el galbicha isaatii fi dhuunfaa isa godhe. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Yeroo gaddeebii keenyaatti isatu nu yaadate. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Warra nu cunqursanii harkaasii isatu nu baase. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Inni foon kan uffate hundumaa in soora. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Waaqayyo gooftaa bantii waaqaaf galata galchaa. Gaarummaansaa bara baraan in jiraata. Waaqayyo gooftaa bantii waaqaatiif
galata galcha gaarummaansa barabaraan injiraata. Ameen. Gaarummaansa barabaraan jiraataadha. Inni hin geeddaramu. Barabaraan isuma. Kaleessa sinni ture har'as isuma, barabaraanis isuma duwwaatu jiraata. Seenaa gurguddaan baay'een ta'ee darbeera. Gurguddooti baay'een ka'anii kufaniiru. Inni garuu barabaraan jiraataadha. Isatu jireenya nuu kenne. Isatu jireenya isiniif kenne. Sababii kana ta'eef galanni isa duwwaaf ta'a. Ulfinni isa duwwaatiif ta'a. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Mee faarfannaa 51ffaa baafadha. Faarfannaa 51ffaa qooqa gaa'utuun qabaadhee isa jedhu walii wajjiniin faarfannaa. Qooqa ga'aa otuun qabaadhee sagalee mi'aan ulfinan sii kenna gooftaa aarsaa urgaa'aan. Gochaan kee baay'ee baay'eedhaa hin fixuu odeessee galatuman sii galchaa baay'ee baay'isee. Galatuman sii galchaa baay'ee baay'isee. Gara bal'inni kan kee baay'inni jaalala kee ofitti na booji'ee na bubbulchee mana kee. Maalessumatti argamaa yaa Waaqaariin akka kee hubannaa namaan olii baay'inni araara kee. Baay'inni araara kee. Attam gaariidha maqaa keen waamamuun koo. Iddoo gabii boqonnaa mana kee jiraachuun koo. Gaarummaa kan hundumaaf an waanan godhen qabu sumatu na badhaase ulfinni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Isa kamiin himeni isa kamiin anniisa. Odeeffamee onnumu gochaan kee baay'inniisa. Yaadan koo hundaanis yaadee bira ga'uu hin danda'u. Akkasumattan jedha galanni siif haa ta'u. Akkasumattan jedha galanni siif haa ta'u. Gaawwachuun qabaadhee sagalee mi'aan ulfinaan si kenna gooftaa aarsaa urgaa'aan. Gochaan kee baay'ee baay'eedha hin fixuu deessee galatuma si galcha baay'ee baay'isee galatuma si galcha baay'ee baay'isee. Gaa'utuun qabaadhee sagalee mi'aan ulfinaan si kenna gooftaa aarsaa urgaa'aan. Gochaan kee baay'ee baay'eedha hin fixuu deessee galatuma si galcha baay'ee baay'isee galatuma si galcha baay'ee baay'isee. Of it,
kenna gofta arsa urga Gochanke baye bayera Empeto dese galalo bansi gacha Baye baye se galalo bansi gacha Baye baye se Atama tangaria Akake wamamungo Edoga bipogonda Badake dira chungo Garuma kananua Awana gorengabo Sumato nabarazi Olfene sivatau Olfene sivatau Kokagao chunkapatem Sagalemi aha Olfenane sikenna gopta Arsa urga Gochanke baye bayeda Infetore se Galato mansiganta Baye baye se Galato mansiganta Baye baye se Esa camina Esa camina Esa Ore fame Gochanke ayen esa Yada gopta siyai Miraka unanda Akasu matana jena Garanti simatamu Garanti simatamu Kokagao tungkabaten Sagari mina Sefenane sikenna gopta Arsa urga Gochanke baye bayena Infetore se Galato mansigata Baye baye se Galato mansigata Baye baye se Esa camina nehime Esa camina nesa Ore fame ono Gochanke baye nesa Yada kona nesiyade Miraka undanda Akaso matai jeda Galane sifatahu Galane sifatahu Kokagao tungkabate Sagale mi'a Olfenane sikenna gopta Arsa urgane Gochanke baye bayera Efetore se Galato mansigata Baye baye se Galato mansigata Baye baye se Kokagao tungkabate Sagale mi'a Olfenane sikenna gopta Arsa urgane Gochanke baye bayera Infetore se Galato mansigalcha Baye baye se Galato mansigalcha Baye baye se Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa guyyaa har'aatiif karra mara kutaa wangeelaa dhaabadhaati dhaga'a. Wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 25 amma 33tti walii wajjiniin dubbifna.
Kanaafis ani isinittan hima. Waa'ee jireenya keessaniitti waan nyaattaniif, waan dhugdaniif yookiis dhagna keessaniif waan uffattaniif hin yaadda'inaa. Jireenyi nyaatarra, dhagnis uffatarra guddaan caala mitiire? Simbirroota qilleensa keessa balali'an ilaalaa. Isaan hin facaasanii, hin haamanis, gombisaattis hin galchanii. Garuu abbaan keessan inni waaqarraa isaan hin soora. Egaa isin immoo isaan irraa guddaan caaltaniire? Isin keessaa namni tokko hammam yaadda'ullee bara jireenya isaatiitti yeroo gabaabaa dabalachuu kan danda'u jiraare? Waa'ee uffata isaa immoo maaliif yaadda? Waa'ee uffataa immoo maaliif yaaddoftu ture? Mee daraaronni bakkee attamitti akka biqilanii guddatan ilaalaa. Isaan hin soqanii, hin fo'anis. Haa ta'u iyyuu malee Solomoon mootichi inni ulfina guddaa qaba ture illee isaan kana keessaa hamma isa tokkoo akka hin uffatin isinittan hima. Egaa Waaqayyo biqiltuu har'a bakkeetti argamee bori ibiddatti naqamutti akkana bareechee itti uffisa erga ta'e isinitti guddaa caalchisee hin uffisuure? Isin warra amantiin itti hir'atuudha malee. Kanaafis isin maal nyaanna yookiis maal dhugna yookiis maal uffanna jettanii hin yaadda'inaa. Warri saba Waaqayyoon ta'in yaada isaanii isaan kanatti hidhatanii jiru. Isaan kun hundinuu isiniif barbaachisoo akka ta'ani garuu abbaan keessan inni waaqarraa hin beeka. Duraan dursitanii yaada keessanii mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaaduutti hidhaa. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennama. Waa'ee boriifis hin yaadda'inaa. Guyyaan borii ofii isaatiif iyyuu hin yaaddaa ta'o rakkinni guyyaa sanaa duwwaan iyyuu guyyichaaf hin ga'a jedhe. Kun sagalee Waaqayyooti. Ameen. Akka dhaabannee jirrutti yaada kadhataa keessa taana Waaqayyoon galateeffannaa. Yaadda'inaa, hin sodaatinaa. Waa'ee borii gooftaan keessan abbaan keessan inni waaqarraa hin beeka nuun jedhe sagaleen Waaqayyoo. Biyya lafaa keessa yaaddoo baay'ee jira, sodaa guddaa jira. Sagaleen Waaqayyoo yeroo hundumaa hin yaadda'in, hin sodaatin nuun jedha. Ofii keessanitti maa, jireenya keessanitti maa, maaliifan yaadda'a? Gooftaan koo abbaan koo naa wajjin jira ittiin jedha. Boloonni keenya gurmuun waaqeffannaa gara fuula duraatti dhufu Waaqayyoon nuu kadhatu. Isa booda faarfannaa garaa garaa faarfachuudhaan Waaqayyoon waaqessina. Mee hundumti keenya yaada kadhataa, yaada galataa keessa haa taanu. Hin yaadda'inaa waa'ee isa boriitiif. Pilaanii hin godhinaa jechuu miti. Garuu hin yaadda'inaa irra darbitanii maalan ta'a, maaltu natti dhufa laata? Jireenyi koo kana booddee maal ta'inna laata? Waan baay'ee yaada ilmaan namootaatti kan dhufu jira. Waaqayyo abbaan keenya inni simbirroota sooru, inni daraaraa bakkee bareechu anaaf isiniif ammam caalaa haa yaadure. Mee amantii kanaan jajjabaataa obboloota keenyaa wajjin Waaqayyoon kadhataa gara faarfannaa garaa garaa faarfachuutti ceena. Waaqayyo hunduma keenya haa eebbisu. Waaqayyoon kadhanna. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Ulfinni Waaqayyoo keenyaaf haa ta'u. Galanni hundumtuu Waaqayyoo keenyaaf haa ta'u. Isa yeroo hundumaa nuuf yaadu, isa yeroo hundumaa nuun daganne nuun irraanfanneef galanna ta'u. Haleluuyaa. Galanni siif haa ta'u jedhame Waaqayyoon. Galateeffachuuf walitti qabamne obboloota koo galgala kana. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u Waaqayyoo. Maqaan kee ulfina argatu jedhaanii galgala kana. Wanta gaarii inni naa godhe hundumaaf ani Waaqayyoof maalan deebisaa jedhe garbichi Waaqayyoo Daawit.
wanta gaarii inni naa godhe hundumaaf ani waaqayyoof maalan deebisa. Galgala kana wanta gaarii waaqayyo isiniif godhe yaada obboloota koo. Al tokko tokko isa hin taane irratti ilaaluun isa hin taane ilaaluun salphaadha. Garuu mee lakkaa fuula waaqayyoo duratti gaarummaan isiniif godhe. Gaarummaa waaqayyo isinirraa qabu laalame. Tola waaqayyo isinirraa qabu laalame galgala kana. Haleluuyaa galanni siif haa ta'u. Galanni habur keessa kootii jedha waaqayyoon galateeffadha. Aarsaa fiddaniif dhiyeessa. Galanni siif haa ta'u waaqayyo. Ulfinni hundumtuu siif haa ta'u waaqayyo. Jajamuun siif haa ta'u waaqayyo. Gaarummaati nuuf gooteef waan siif kenninu hin qabnu. Garuu galata qabna galgala kana. Garuu aarsaa fudhannee dhufnee galgala kana fuulduree dura. Aarsaa keenyatti gammadi gooftaa. Aarsaa keenya simadhu gooftaa. Aarsaa keenyatti gammadi gooftaa. Haleluuyaa galanni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Haleluuyaa. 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 Yaa lubbu koo. Yaa lubbu koo. Yaa lubbu koo. Waaqayyoon eebbisi. Waaqayyoon eebbisi. Jedhame eebbisa. Yaa lubbu koo. Haleluuyaa. Yaa lubbu koo. Yaa lubbu koo. Waaqayyoon eebbisi. Eebbisi Waaqayyoon eebbisi. Waaqayyoon eebbisi. Waaqayyoon eebbisi. Eebbisi. Waaqayyoon eebbisi. Waaqayyoon eebbisi. Waaqayyoon eebbisi. Haleluuyaa. Waaqayyoon eebbisi. Haleluuyaa. Galanni siif haa ta'u. Waaqayyo maqaa kee eebbifna galgala kana. Maqaa kee eebbifna galgala kana. Maqaa kee jajna galgala kana ulfina siif laanna. Haleluuyaa galanni siif haa ta'u. Burqeen dhumu galanni keenya siif. Burqeen dhumu waaqayyoon galanni koo. Burqeen dhumu jennee faarfanna waaqayyoon. Haleluuyaa. Faarfatamuutu isaaf ta'a galgala kana. Olol jechuutu isaaf ta'a waaqayyoo keenya galgala kana. Haleluuyaa faarfanname obboloota koo. Haleluuyaa. Bye.
koti burke aenu ochanke arrabayate olmanke nanagari arradari ochanke arrabayate olmanke dari arradari tolike arrabayate olmanke dari arradari ochanke arrabayate olmanke dari arradari Burkeya enu mukesa koti Burkeya enu urfindi ke Burkeya enu mukesa koti Burkeya enu gochanke arrabayate olmanke dari arradari tolike arrabayate olmanke dari arradari gochanke arrabayate olmanke arradari Kota Yesus ko Kota Yesus ko Apa ulmako Kota Yesus ko Kota Yesus ko Apa ulmako Kota Yesus ko Kota Yesus ko Kota Yesus ko Apa ulmako Kota Yesus ko Kota Yesus ko Apa ulmako Sikabayatu ogalaniko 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 Sikabayatu Kota Yesus Kota Yesus Kota Yesus Sikabayatu ogalaniko Sikabayatu ogalaniko Sikabayatu ogalaniko Sikabayatu ogalaniko Sikabayatu ogalaniko Sikabayatu ogalaniko Sikabayatu obarkafide galata qaba walasi jedhu malifannaba site maladinako adirajige dariyariko obarkafide galata qaba walasi jedhu malifannaba site maladinako adirajige dariyariko siyagalatu Kabinjuru apakoya tumabata Sinagalatu Oka Kabinjuru apakoya tumabata Sinagalatu Oka Kabinjuru apakoya tumabata Sinagalatu Oka
dadhabeen jedhu afaan koo yeroo hundumaa faarfata. Dadhabeen jedhu afaan koo yeroo hundumaa faarfata. Hallelujah, Waaqayyoon jajadhaa. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Hallelujah. Hin dadhabnu Waaqayyoon hin jajanna. Ameen. Hin faarfanna Waaqayyoo keenyatti gammanna galgala kana. Waaqayyo waan baay'ee baay'ee nuuf godhe. Ameen. Oolmaa baay'ee nurraa nu irraanfanne. Oolmaa baay'ee nurraa qaba Waaqayyoon keenya. Hallelujah. Galata fidee dhufeera fuula kee jennee Waaqayyo duratti shubbisna. Hallelujah. Oh,
rotini, ulfinni sittini rotini, ulfinni sittini rotini, asuma. Ulfinni sittini rotini, ulfinni sittini rotini, ulfinni sittini rotini, asuma. Ololi jadi, ololi, ololi jadi, ololi, ololi jadi, ololi. Ololi jadi, ololi, ololi jadi, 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 Dubero fulake, galata fide fulake, galata fide dubero fulake, galata fide fulake, ilile fide dubero fulake, ilile fide fulake, ilile fide dubero fulake, ilile fide fulake, shubisu fide dubero fulake, shubisu fide fulake. Shubisu fide dubero fulake, shubisu fide fulake, barbana fide dubero fulake, barbana fide fulake, barbana fide dubero fulake, barbana fide fulake, galata fide dubero fulake, galata fide fulake, galata fide dubero fulake, galata fide Tokichako simosise sigudise Yapa ango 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 tokichako simosise sigudise Simosise sigudise Simosise sigudise Simosise Simosise, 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 Yapa ango tokichako Simosise, sigudise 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 Yapa Tokichako simosise, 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 simosise. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Waaqayyoon keenya moo galgala kana nurratti. Hallelujah. Waaqayyoon galateeffadhaa mee al tokko harka rukutaa. Hallelujah. Maqaa Waaqayyoo eebbifamu. Sagantaa keenya sattaanutti darban.